nigari. Anillee biyyatti godhadha sargii. Yaa. Akkasitti waan bareedaa tokko goona jechuudha. Sina galee. Nagaan gadi lubbuutoo biyya abbaa keetii irratti fataa jedhii innaasa akkasa kaaye sargii seena qabeessa qabu godhuu fedha mariyaan useetamasuma biyya namaa keessatti usee olutaaluun barbaadu. Talk about Dhagesisu, guys. Thank you so much. Des nama jedha galatuma wal arguuf jirra jechuu. Anis biyyaan qaba biyya caaltu biyya ta'u Oromiyaa tanaka. MB jennamoo BM jenna sila. Good morning. A delivery so domisadit so shugutidhaaf wanta kanneen seente amma teema barakatte jedhamame. Guyyaa sargii keetiin nu dhoksin lubbu. Hi. Ende wallahi waraqaa yaamamtan akkamitti isin dhoysa guys. Isin dhoysin wallahi gan sargiini godhanna shi wanti beeku qabdan takku. Wanti namni hedduun asitti maangu kaayirootti godhachuuf fedhan maal naa godhan kaayirootti bikka faamiliin tiyyaa fi faamiliin isaan faamilii keenya lameenuu bikka jirretti bikka ijoollee saayibboota keenya jirretti arabannatti sargii godhachuun Itoophiyummatti Senegalii. Biyya kanatti guys waa godhachuudhaaf kophee bitachuuf ofii deemtee bitatta. Huccuu bitatuuf ofii deemtee bitatta. Waa sarreeffachuuf ofii yaaddee sarreeffatta. Senegalii anaa harkeemi gaafa biyya jirtu gan wanta kan gootu Habibti cal jetteetuma teessa jechuun wanta hunda namaatu sirraa cufa. Waan bituu barbaaddes still orderuma gootaa namaatu si fidaa. Nyaata yoo ta'e saayibboota kenkee ollaa kenkee asla nyaata maal godhaa namaan gosna biiffee namni hin godhaa hoteelli hin qopheessaa uffata kee yoo ta'e xalabattee istaayilii barbaaddetti mana dhufanii si dubbisanii wanta kan cincinqamtu biyya namaa keessatti immoo kaan hojii dalagaa kaan jireenya isatti biiziidha namni siif dhaabbatu hin jiru. Isin galee biyya keessatti gaafa galte moo dinqisiifattoonni keenya nu waliin dhaabbatan kwani faamilii miti. Namanni yaamtamoo ofumaaf nyaattanii ni yaamamtan. Dhugaa Rabbi. Video bayi Rabbi sodaadhuuti. Hoteela qaalitti godhuu qabna. Akka Itoophiyaatti bikka qaalitti godhamu naachudha guys. Ndee qalladanii isin qalladaa jirta warra balkaabaa. Fardi hundi akka hoteela seenuu goona isin qalladanii. Fardi hundi hoteela keessa akka dhaabbatu goona fardarra bahanii qalladaallaachullee. Fardi hundi hayyama itti godhamee tuulama irraa dhufuu qaba isin qalladdan. ምንም ማንም ያላረገውን ነው ማረገው። እውነቴን ነው የምላችሁ። ጋይስ ማልጀተን
دسي ديمبرم كأمريكا تتقرب لك دسي علاتي سيوما ناكني تجد ماكي جرو لغا تو قبا إلو للي يامامي جرا guys هونده كيسانو سي يامني جرا يرو مراسا بودشي guys ما تروشي كين عرب الناد سيجلتا عندي منو نكنا مال تجرا كنت سين إلو دسي فولو ترجع guys مالي 000 إلو دوكانا كين زرتا مولتو أكم فيديو بنيما إلو كاري توبيا ديما مال غودا حاجة وي كمنا سانو مرة تركا مداف أوكي يوم guyyaa shaniin tana boy guyyaa shaniin kana keessa wajjuma lachaafta annaa akkasuma immoo sargillee godhachuu deemna illuu maashaallah rabbiin ittiin isinaaga wallahi miitoo jedha dasiilleen deemu adana fakkaate ani Itoophiyaan deemu TV maan isin laala wallahi dasiin guyyaan deemu ani Itoophiyaan ara illuu wallahi sargii kenyarraa argamuu qabda maal jechuudha fila nama hedduudha wanti ijoollee biyya wanti kee Ameerikaarra nama hedduu hin dhufan jedhu waa rabbi Dhagesisu biraa deera dasiin dura deemaa ara kun inde kaatee akkasumat inde karaa nagaa deemu Itoophiyaa bakka biraa bakka biraa Itoophiyaan iddoo dhiisina na oofiniyan maal deemee dhufna anamma kanaaf deemasanii hin deemaan jiru cidha keessan asumaa laalaka bakka kiyya dasii buuse bakka biyya tokko jirra ngaa biyya dasii buuse kiyyallee kee ofiillee haa deemu dhugamaan deemadda way dhugaadha sitti nima guyyaa shaniin kana keessa guyyaa kana nimu guyyaa nimu guyyaa shaniin kana keessa nin deema torbaanuma takkaaf egan Makin dhugaadha jedha dhugaan jira arti yoo dasiin deema dhageennan naamani yaa maal goone boog wayyaa kaayiroo miila baa diriirfatuun bareedaa gis takkas deddeemu qabdaalla deemuu dandeennan anin danda'a biyyarra deddeemuu qabdaa war jaarsa wajjiinuyyuu innumaas gizee meeqana gaafate bar'aani bakka Itoophiyuu matana miilli kiyya naani bakka deemu matanaa hin fedhan yaaduma keessaa hin qabuan amma garuu waan dirqamaa waan ta'eef achumatti haftamoo meeshaan sin qabdii meeshaan eedi malee nan qabduan tokko dasiin Friday deema jedha welcome to Ethiopia jedhaa jira inni gisee itti deemaa mire amma takkatti mugabbuuteen biyya akkana bareeddii maashaallah kaayiroo fakkaattii nuun hin jedhin ko andi akkasumas man jaalala dirqamaa biyya alaa deebitee gari biyyi keenya misoomaa jirti jechuun ammaa seessaafti akkuma dasii kana dhokadhu deeme dasii nama gaafinni deemen beetu gaafinni deemen eessa dhokatte qoy samme dhokatu ni taati yoo iqaama fadhee deeman eessa dhokatu ni taatu bar kanaaf seemasiin ta'inaa qajeelaan nama dasiin hin deema wayitani deemu namni hin argu dhokatu ni taatu osoo dhokadheetti kaameraan suma qaba nin dhokadheetti kaameraan suma qaban je dura nu himuu qabdan kaasilaa
takka warri galu ko waa faarsee gala waa poosti goggodhee Kuno himuu dhabda waggaa tokko lama dura. Makin واحد والله دوغاد بجد واحد دوك أبنا ما يجي لالتني سنمت كيسانو guys follow tolchashi waa qophii hedduu jira jedhe. qophii hedduutu jira. Naakii wajjin qabana jedhe. Qophii Abshir desi Harargee si geessina. Itoophiyaan deebinnaan jedhaa jiran kun UK irraa simboo UK adaraa Itoophiyaatti hin deebinnaan jedhan dhiisimanni tadda hin jiru. Ani Itoophiyaa galee bara filannoo sun waan Itoophiyaa deeme hin se'u mana hin baane. Eessarra gootarree aruusa? Hoteelatti goonama haa illu. Magaalaa kam jedhee bira? Finfinnee malee eessatti silaa? Indee xayyaaraanii bakka biyya kee irraa roobe galuu qabdan malee. Finfinneetti godhama garuu baay'izawii haala bareedaadhaan godhama jechuun haala bareedaadhaan akka haarootti mana na fudhatu qaba dhufee ni ta'a. Maashaallah. Kiyyallee nafina Itoophiyaa irratti ta'uuf deema. Dhugaa rabbii. Gaafsan ammaddan bubbunne deemuun martuun deema gaafsan. Indee Finfinnee irratti ta'uu qabu. Akka handee baala gizee jettan abdiin qaba. Farda hunda hoteela seensuuf yaada qabna. Illu dhugaa keetiif fuudhuu deemtaa? Maa akkana faariyamaa kee jala nama fuudha. Sanammaa kan duumatti naftu garuu yeroo muraasa keessatti jechuu fedheeti. Waggaa takka nama keessatti dirqama fuudhee beebii arguu qaban. Waaw kutataa namaa. Wallahi waan takka akkanatti yoo waggaa takkatti dawaayi godha. Waggaa takkatti. Inshaallah wallahi achiin nu haa ga'u. Nyaa sargi intillaa inni minnaaragu bashaashaa laa. Bapileenno. Kooriidara abiyyi tolchisa irra godhaan. Ndam istaadiyamitti. Ni danda'ama wallahi wanti hin danda'amne hin jiru birri kaalla basamaayii mangadaalla san argite. Maafi mushkila naan jedhe bulchiinsi magaalaa Jimmaa ante bichaanaa. Koo haarani goota amnaallee እንደምታረግ amma ni godhama namni wanta kan hin godhe jee bareechise demo wanta akka Itoophiyaatti jechuun wanta hundaa'u amma akkamiin fuudha beektaa? Xayyaaraan fuudha gaafa fuudhu seenaa dalagaa addatti adda qabadhe Jimmatti hin buuna Jimmarraa. Jimma jettee achi waa argite isa? Yoo nagar alle. Hanqaatani kaa eddan dhageenye gamma. Dhageenya akkamitti osoo nutti hin himin. Oole sinii darba bakka akkasii yoon taqubeetti godha jiraan. Akkasitti jabanaa guddaan ganama bunni dhaabamu deema jeekaa ganamarra.